daawwattoota channel Aku English with Afaan Oromoo akkam na qabdu bagjiratan guyyaa sadaffaasaa gaafuwan ministry bara 2014 kan naannoo Oromiyaa fi kan Finfinnee qabadhee isiniif dhiyaatee jira ammas gaafuwan bara dabre dhiyaatan yookaan immoo barattoonni qormaatamte hangam takka akka walitti dhufeenya qabu fi akkasumas barattoota bara kana qormaatamtan baay'ee akka baratan abdii guddaa asirraa qaba. Kanaaf mee guyyaadhas toopikii lamarratti kan mari'ataa jechuudha. Yeroowwan viidiyoowwan lamaan asirra dargaratti toopikii waa'ee active fi passive akkasumas immoo toopikii waa'ee comparison yookaan immoo superlative degree fi comparative degree irratti isin dalagee jira jechuudha. Hadda immoo paartii farratti gaafuwan tense wal qabatantuu fi gaafuwan waa'ee relative clause yookaan immoo relative pronoun kan laaltaa jechuudha. Hanga xumura sagantaa kiyyaatti akka nuti turtan kabaja si gaafadha. Now let's dive in, guys. All right, here is 30 question. Gaafsa doofaan maayidha. Balai blank space very hard. You see, guys, balai blank space very hard this semester. You see, guys, the answer is okay. The answer is, guys, concentrate what on these phrases. You say that very hard this semester. Gavi why mality tense case tense coming A worked is it past tense ta B has worked and C works and D work. Gavi 15 minutes. Okay, baratota 15 minutes barakoma for the demi afur yokono koloma for the ja can be. All right, me work stamo D by it kala malifenan yo tense simple parenthesis you dura fashirin kenna singular you want F D by it kalau. All right, maybe Devin kenna worked has worked if he work is case atokudachu. Gafingun wae mali hasajara. Wae tensi mali hasajara. Akamta dambaitan. Look, guys, Balai dash very hard this semester. The action was starting the past and still continue to the present, guys. Gochichi yero da barkesa kan jalqame dachu. Fakkenyaf this semester in hangamma barakana kes jirachu. Wanti wayi yero da barkesa jalqame hangamma yohin tumuramne tense nuti fedamnu tense present perfect jechuudha. Fakkeenyaaf ati film wayii fudhattee okay yoo kan hin xumurtaate jalqabdeerta ittiin xumurre okay barumsa barachuu jalqabdeerta ittiin xumurre gocha akkanaa yeroo dabre keessa jalqabdee hanga yeroo present yookaan immoo hanga yeroo keessa jirtutti yoo kan deemu taate tense present perfect jechuudha. Waligalla. All right, kanaaf Balai dash very hard this semester. Bari kun jalqabamee jira hin xumuramne jechuudha. Barichi deematuma jira jechuudha. Kanaaf deebiin tense kana maal ta'a? A worked hin ta'u, okay, gocha hin xumuramne, okay, B worked ta'a jechuudha. B has worked nan. Tense kamini tense present perfect ta'a jechuudha. As definition isaati isin kaa'ee jira. All right. Okay, me gafi Nano Oromet Memo, Halalu. Gragrumakara Kaba? No. By Gragrumakao, Mega Maida. Yafit, blank space heart. Again this year. Barakaneda Malay. Okay, Yafit, blank space heart this year. Lula guys, a curriculum. Alright. Kanaf Yafit, blank space or dash heart this year. That's why she ranked first. Yafet barakana jabate wanqatef okay sanif tokkoffaa baate golesi keessachu okay barri kun agama hin xumuramne ni jira jechu. A is studies, B has studied, and C will study, and D have studied. Do say you have studied sabati yafet hojii demu kun exida okay and C will study why fundura asanjiru kun le ndemu jechu. Kanaaf deebiin kenna study stamo has study taaju. Work stamo has work taaju. You see, guys, ani bae na ajaib beta bae. Okay, guys, so Yafet dash hard this year. Again, the action is starting the past
and it is connected to the present, guys. Gochicha malle yero dabre keessa kan jalqabame hangammatti hin xumuramneedha, guys. Kanaaf gominant tense kamini tense present perfect jechuudha malle. Deebiin isaa has studied. Yafet has studied hard. Barakana jabaate qoate. Sanif gola sa keessa yookaan immoo gola ishee keessa tokkoffaa baata jechuudha. Kanaaf tensiin barakana bahe, okay? Inni jalqaba tense present perfect jechuudha. All right. Mee gaaf saddeem tokkoffaa ilaallu. Gaaf saddeem tokkoffaan magaalaa Finfinneetti kan bahe yookaan immoo barattoota Finfinneef kan bahe. Maalidha? Where is the exercise book? Blank space was on the shelf. Okay? Relative pronoun kitaaba kana ibsu maalidha? Akkuma barattan relative pronoun faayidaa baay'ee qaba. Isaanan maal akka ta'e illee hin beektanii video kanallee gadi fageenyaan dalagee jira jechuudha. Waa'ee relative pronoun, waa'ee relative clause dalagee jira jechuudha. Kanaaf hun akka nama fayyadamnu, wherein akka place fayyadamnu, whichin akka tingisidhaaf yookaan immoo refer tingis akka godhuuf akkasumas whosin talk about possessive or ownership or you can say belongingness something akka ibsu barannee jira jechuudha. Kanaaf gaafin why Maliasa? The question talk about what? About the things. What's that things, guys? That thing is his book. You see, guys? So where is the book? Where is the exercise book? Dash was on the shelf. You see, guys? Where is the book? Huta? No. Where is that? No. So what the answer? The answer is which. Cause which is refers what? It refers this book actually. Relative pronoun in Serene, kitab kana refer to family, which it has to. Gafi infinite. Me Gafi Oromia Lalo. Okay, Gafi Biekina Lalo. Alright, the teacher put the book blank space he took from the library, guys. Amale setimam. Baraton Oromia, Gafi Ken, Gafi infinite in Javatani, hin go wominati. Seriti smartati of kopesa kitab hunda yu kwada Gafi barayu. Hunde dalaga anis barakuma lama fi ida marakabe kun sagara kabe hangi ide afurti kam Finfineetti qophaa'e andatu gara akkasumas immoo warshiitti gara gaafii modoo gara hanga ministriitti guyyaa torbaatti guyyaa 3-4 isni gadhiisati daqiiqaa muraasan irraa fayyadama. Stay with me hanga ministri fudhateetti video kiyarraa hin fagaatina irraa fayyadama. Gaafiin ministri bara tokkotti bahe bara dhufullee walitti dhiyaatee bahachuudha fagaatiin bo'achuudha. Toppikiin sanuma grammariin sanuma punctuation sanuma capitalization sanuma wani fagate bo hinjiro jud rodi katari katika sindi wajirate paragraph mo dubbisu qofachu. Okay, hinti sakawatu qofachu, guys. All right, now let's move to the question. Here is the question. The teacher put the book dash he took. Again the question is here, guys. Okay, me relative pronoun. Okay, guys, relative pronoun kitaba kan ibsu mali. Okay, kitan macam ada things, right? It's things. Yes, things, guys. So, what can it is just what fits this question? No way. Who? No. Who is mostly is for what? For person or for people. And whose is this for ownership or for possessive, right? And the is which. So, the best answer, which is fits this blank is what? It is which. Okay, guys. The question is what? It's similar with this one. Gavin Lemeni will fuck at you, guys. Kanaf Devinisa Wichida Kunis Wichich. Aka Samarit Sita Uraf, Param Prophetess is used to talk about an action that happened in the past, but it is still what? It is still connected to what? To the present. To what? To the present, guys. Then the action is what? The action is what? It is ongoing. The action is still ongoing. Katensi go back to you, guys. Kanaf Gafin brother Kesa. Okay, Bertota Barak the Brekormas Batani Be Kesa. Murasing we had last kind of a kata. Gafi tensi parent perfectively. The why Burmsa relative pronani. Kind of a cat. Yorotamo. Why Malek Abelfo? Shitty Sarka Jirantef, Lala, the Pisa, Nadrodema, Lala Rafedema Churmada, and this all, and bye bye. Taniki Kumdran, subscribe, like, share, Kanagotan, Kawajas and Gafat Umatavalla. Sinjar, love you all. Bye bye.